urjii dhugaan jaalata Si jaalladha. akkuma dhugaatti Duba ka si jaalladha. Si jaalladha. ayyee waada naaseen waa Waada naaseni. waada jaalalaa akka itti olii seenan sun maaseen Akkami seenan hin beeku. Akkami seenan natti. duuba nama waada jaalalaan beenye akkami jaalabeeta Ay, yoo waada hin beekne jaallan beekani. Eenyu jee? Eenyu jee? ayyee Aywa waadi sinaqaa akkana jee nama naqa. waada jaalalaa hangaa lubbuun jiru sin galu si malee nam tokko hin jaaladhu Akkana jee. taakka Ayya. ani yoon bakka fedhe deemallee imaanaa ta'e diiguu lama tamam ati nagaruu baatullee rabbiin na agaraa sadii Hala sadii umaga. Sadii wal akkam dhugaa. sadii Hedduudha. eegaa imaanaa jabeessuu waadaa diiguu irbuu jaalalaa eeguu Amma waan ajirratti hin irraanfadhe egaa takka takka natti takka ugaa natti hin ta'an jee samboo dammas datti amsu natti hin minja sadis natti hin akkasin irraanfadhu. Amma irraanfadha egaa yoo bakka takka natti hin ta'e jawuun beeku takka itti duraan jeta lamadaa jawuun beeku. hayyaa ofii keetti kamina jaalata kam taa keetti Akka si yoo jaalalaa qabdu kamitti ibsita akka si ibsu akkana si ibsani. akkami nama ibsan Itti yaada rabbadhu. laatti yaadina mana ibsi kan mana ibsitu fadha Ammaan tana moo? yoo nama ibsi tare guyyarraa siin jaaladhaa jettaa miti dee Sin jaalladha kan si jaalladhu hin beektu moo akka na jibbiteettee yaadu jirta. laa maal irraa na jaalattee yoo fi maal kiyya jaalattee bakka Namummaa kee jaalladhu. Maal namaa jaalladhu. namummaa namni hundi namaa bakka akkas ta'an akka gabbeetu jaaladhu baanamu namummaa kiyya hin dinne bara namummaa kiyya irraa akkam kiyya jaalatti naaf himi maal kiyya yoo